Come here, Tani. Gari. Kabajam tota hoganota adabilisuma oromo. Kabajama bakabua bordi filarno. Kondalu tafi misensota adabilisuma oromo. Chamaran undikesanu baga kananu gahenjera chuda. Akuma jale dinjere wambala sagantefame garu hali waligala biyarati mudate kuni nuratis iba kabate sadar kakanati akatumuranu nutasise hatauti akuma sadar kata amajurukanatu gututa kanafi garawarni kenyat sena ani wangababa kofansini hima. Waga afurtami sadi dura ji awat abaji akacarrata ejo wat abaji keset amas wat abaji garat umar rajra infitadne adibul summa oromo toksar an magala kana kesetti bu urefabe waga afurtami sadi boda korri kuni kora senati kora sena kesetti bakka gudda qabu bakka bu urefami sanatti Kumala maaf sagal watabaji ke sati tausa bagagam madanin jeda. Tabaleta hali amma asnufide kuni agaiya torba kumala maafi kur asadet ratika. Adibul summa oromo korasa kumala maaf kur atorba ke sati goratera maaf kur asadet adibul summa oromo fi motumal Ethiopia asmaratti walta insa gode walta insa kanarratti tokko lola giddu kenya jiru akka tumurame adibilsumma oromo fi motumma Ethiopia giddu adibilsumma oromo bilisa tahe Ethiopia kesatti sochi siyasa nagadan akeka qabso itti amanu akka gaggefat kan mawalin mo wan wajiroti adabsuma oromo cufaman wajiroti ora cufaman isan kun hund akabanaman fi qatile kan le irti waltane tufne qatile kan kesette ga hala cewumsa kesa wan jiru fi akkanutis barbarnu akkabiyis barbarnu titawbatus hala siyasa kan kesetti qoda fudata jirra kanafu asjirra kan acirrati jal kabae chuda rakole jiran kana gara fundura tund kenya etti bobbane furu ke setti koda kabna nutis koda kenya akabahan ufirratta manna kanis warri qama kana tahani motumma tau qamoti motumma tau partilen siyasa tan hawasis undi warka wal kabanne rakira kenya suuta suuta furata demna kajedu abdi kenya kuni kana chuda erga galleti chaasad aba dirirsu hojit aba hojetu kuni oromia gutu keset to jetamajira isinu qama sanati inni kuni chaalati akka kasirna qabu tokko katawufi bordi filerno wajin walittideenyan hojenna walittideenyan hojetu kan kesati tokko fa bordi filerno sinnan iyata kenya galfanirra kun turera kalammata ammo mallatto ka serri biyya kana barbaachisu sana funaanne ka sinna adibilsumma oromo akka paartii biyyoolessaatti akka galmaa'uuf itti galchine xumuranneerra sana qofaa osoo hin taane boordii filannoo waliin ta'uudhaaf paartii filannoo keessatti deemsa keessa jiru waan taaneef mariilee waltajjii boordii filannoo qopheessu akkasumas immoo dhaabota siyaasaa waltajjii waliin qaban wajjin kakuu walii mallatteessine walumaagalatti keessatti hirmaataa jirra seerota boordiin filannoo wayyeeffatu keessatti guutummaatti qooda keessatti fudhataa jirra kanaaf boordii filannoo wajjin bal'inaan gara biyyi kuni gara tasgabbii fi gara nagaatti akka ceetu irratti bal'inaan hojjetutti jirra kanaaf korri keenya kun korri har'aa
isat umura adablisma oromo kasera watasisuf kagod anu tawusafi tertiba nitin demu mo asi durataan kore kopesitu akasini ipsesanati demaju kunikana kan abota wali noji hujetajer aboti oromo wajin waltaji toko walin kamna yerohunda walgenye abota oromo gidut akamiti sirni toko sirn wali kabanye garagaruma warri kabanis garagaruma sani tikfatani warri mo waliti kan saganta siyasa wal fokata kaban garafundrat akamiti walimma kamani kana mari balla sanarra darbeyu oromia kesatti tasgabin jirate akamiti gara nagenya fi gara filmata tidemna fi kaptile danta oromo ratti balinan ratti hojeta jirra kuni ka adib summa oromo ergadufe ka balinan kesatir mate hojetu kesatokko inni kuni gafa tumura mejerutti ifa gara waltajitti ummat oromo fis ummato etiopia fis ni darbaachur kabra kana qofa osontane abota siyasa heddu wajjin hojeta jirra san kana kesa warra onlf warra parti daba blisma biyolesa ogaden slf snlf gplm jarmale umato tagedo kaficho shakicho walaisa hibir ethiopia qimant benishangul ifi warrakanis walin hojeta jirra kana batifanne ojikenye tifufne gara qoda sa blisma oromo fi umato oromo biya kana kesatti kaqaban baldifne gara walin waltum sufi bakkabar badimtimo bifa walfakkada addatokummati katumsati kana gara funduratti warrakana wajjin gartokkotti baafannenne gara filmadatti demne jennetti amannachu kana caala haasasinittinde resu tumratti garatti demnunti karamata kenya akka addamsumma oromotis akka oromotis qooda kenya ni beegna biyya kana keessatti qoodi kenya nagaa fi dimokiraasii biyya kana keessatti buusu qoodi kenya guddaadha jenneeti amannaa jechuudha kana keessatti addi bilisummaa oromoo ka carraa 74 ummatoota naannoo kanaa darbe carraa 91 naannoo kanatti tasgabbii fi nagaa buusuuf ummatoota itoophiyaa darbe sun ammas akka hin darbanne nuti karaa mataa keenya akka adda bilisummaa oromootti ummata oromoo akka oromootti gahee sirna dimokiraasii fi nagaa biyya kana keessatti argamsiisuuf mirgi ummatoota akka kabajamuuf gahee keenya taphachuuf murteeffannee kakaanedha akka adda bilisummaa oromoottis akka oromoottis isa kana bakkaan gahuuf carraan kun miilan akka hin darbine hundi keenya gahee keenya ni baana jennee ofirratti warra amannudha kana ofitti fudhatanii kanneen dhimmi ilaalu hundi dhimma kana sadarkaa guddinaatti waggootii darban kana warra gubatan yaadachuudhaan ka ammaa kun akka nun darbine akka nu waliin hojjetan waamicha keenya goona karaa keenya immoo qophii ta'uu keenya isaaniif mirkaneessina fayyaa ta'a ulfaadhaa injifannoo uummata oromoo.